Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, nagaa fayyaa keessanii? Jirtan obboleewwan tiyya fi fayyaa keessan bakka tana yoo ta'e maaliif si yaadadha beektanii? Asii maxbakaa kanaa asii as biratti irbaata hojjedhee dhufee bakka tana taa'a. Ele kushiin teen achi bira jirti, ilaala. Bakka distiiwwan fannoo jirtu agartanii, bakka kursiin irras xaawulaa bira jiru san achi jirti kushiin. Achi bakka xaawulaa san immoo shabakaa waan hin dhufneef achi hin taa'u. Shabakaan as bira naa dhufa. Silazii taa'ee isin odeessaa jechuu xiqqoosii. Akkam jirtan isin, nagaa qabdanaa? Fayyaa keessanaa? Baga nagaa jiraattan. Waan guyyaa har'aa ta'e isin hime, tana bichaa isin odeesse asii ka'a. Guyyaa har'aa jechuu misaa hojjedhe, akkoo nama kamii samakaa fi ruuza adii saaloonaa wanni hojjedhe, adasaa hojjedhe. Ani beeku adasa biyya biraatitti akka beeku qursii fayyadamanii ciree irratti jechuudha. Biyya kanatti garuu adasa, maashaallah, misaa irratti ruuza nyaatan. Haa ta'u kaa xaafaa mazaggabaa isiniif hima. Kazaan adasattii fi samakaa fi ruuza hojjedhe. Akkuma nama kamii shaallaleetumaa hojjedhe, indoo hojjedhee viidiyoollee isinii gadi lakkisee maal jedhee, amma lik sa'aatii 12:15 akkabaabii sa'a silaa misaa kaa'u heddutti intalaa fi namittiin makiinaa kaafatanii yaa'an. Jaarsi immoo yeroo san ni rafa. Kazaan wal isin ajaa'ibsiisa koo waan ta'e. Kazaan amma akkam, amma direevariin hin jira. Direevariin nyaata gizeen barbaada. Sa'a tokkoof deema, eege eege dhufuu didanii. Kazaan ammallee caqase. Direevarii kennuuf namittiin hin deebitiif eegaa jira. Amma namitti illee hin deebiin. Namitti illeen immoo jaarsi rafi waan ta'eef akka jaarsi ka'uu jettee deemte. Amma sa'a tokko akkas daqiiqaa muraasa, daqiiqaa 10 akkasii hanqatu jaarsa bira dhaqe. Jaarsi ka'e, saaloonii dhaqee, "Baabaa, irba misaa kaayuu?" jedheen. Jennaan maaliin naan jedhe, qurxummii fi akkana akkana kaayii naan jedhe. Isaan eeydamoo adduma nyaattaa jedheen. Lakki bar, isaan hin dhufanii naan jedhe. Isaan eessa deeman jedheen. Azuumaa deemanii naan jedhe. Ani gaaf takka isaanii misaa azuumaa azabamanii deemanii mana namaatti waa nyaatu argee hin beeku. Jaarsa kana akka hin amanne indee eessaa fidee hin amanullee, waa dagata waan ta'eef jaarsi eessaa fidee dubbii tana naan jechuu danda'a? Lafatti naan hin jedhu jaarsi kun. Akiid baabaa, itti bilbile jedheen. Silkii ol fuudhee itti bilbiluu dide. Madri ila akkana qabate, silkii isaa akkana qabate, wallaahi ee barna yaamanii misaa nu yaamanii achi nyaannetti na himtee deemti barnaan jedhe. Kazaan akkan irraa siqee raawwadhe, yeroo namittiin baasu jaarsi kun rafa jira. Akkam akkamsi gubbatti itti himtee gadi buute laata hin beekon. Jedheet maan gasaaggasee qabeetii dhaqee nyaata jaarsichaa kennee achi as deebi'ee jennaan direevariidhaa kenne. Direevariin kun hiriyaa qaba beekta, hiriyaa qaba. Hiriyaan isaa kun nyaata hin qabu na fakkaate ollaa kana. Silaa namittiin hin jirtuu miire, ruuzattii distii keessa gaditti naqeet xiqqishuma isii waan ofii nyaadhu bichaa hambiseet, saniin booda wanni maali kana maqaan isaa adasa kanatti godheet, waan jiru guutuu, waan sila hafe, waan jaarsarraa hafe itti naqee namichatti kenne, direevariitti fide. Saniin booda yoo ani achi as deebi'ee viidiyoo waa'ee Isaaq Zainuu sanii waan boohee haasa'ee gadhiisee, saniin booda dhaqee jaarsattii jalaa misaa kaasee akkana deebi'u, makiina gibbii keessaa xiit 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 jedhe, hirrifadhee jettanii. Kazaan yoo argaa ol seenanii jennaan micattiin achi didiisaa dhufte, balbala natti gadi bantee, balbala isin qabeetti gadi bantee maqaa kiyya lallabdee yaamtee jechuu, misaa kaayinaan jette, misaa nuu kaayanaaf ummiinaan jette. Eessaa dhaqu yaa jamaatul khayr, eessaa dhaqu? Jaarsattii qooda sii kenneefi kaan direevarii fidee jira. Adas nuyyuu jechuu waan xiqqishuu takka hafe distii keessatti, an akka kiyyatti bakka midhaan lafatti badurraa hiriyaa isaas wajjin nyaatu jedhee akkasitti itti kenne jechuudhaan. Hagan akaakiyu jechuun ol seenee itti meekaa mardoo ani jaarsa akkas naan jedhe jedheen. Maaltu nu azaba naan jette. Edaa isaan eessa dhaqan beektanii? As kun naannoo keenya kana baharri jira, nutti dhiyoodha, wakaraa keessa jechuu, baharri nutti dhiyoodha. Edaa bahara naannoo kanaa kana deeman. Gizee tokko tokko mucattii dabbaru fuutee akkama achi gadi fiddee ol deebisti. Edaa akkanumatti kun aduudhaa miti, sa'aatii zuhurii sananuu TikTok irratti aduu san keessa taa'ee wallaahi viidiyoo waraabidas nama jedha gizee isaa. Edaa isin aduu san keessa bakka baharaa san akka deddeemuudhaaf taran malee azuumaa wayiitu iyyuu hin tarre. Amma kaakuu jechuun. Mee sa'aatii misaa saniin beelahanii zozzooranii isaanii dhufanii misaan hin jiru. Walla maan akka dhala akkas naan jedhe jedheen. Ati akkamii amanta naan jette kan maan haasa akka amantaa bakka kenneef jedheen kaan. Wanni jirtu ta micattii xiqqishuudha taatu bichaadha. Ta micattii isaa isaan irra kaa'ee itti kennee namittiin qixxaa fi jibunni tokko hin jiru ka soqda soqda jedhu tokko jibuna san nyaatte. Akkasitti har'a gudii ta'ee misaa guyyaa har'aa irratti mudannoo na mudate mudannoo na mudate mudannoo hiriyaa tiyyaa takka yaadadhee. Namittiin maal gooti beeytan? Hiriyaa tiyya takka ta biyya jirtu takka Suudii harawa deemte gisee san isiin afaan hin beeytu tayyib afaan xiqquma beeyti. Kazaan amma irbaata hojjattee jarri madaamiin irbaata hojjatteet namittiin jechuu gadi baate qadaaddee gadi baate. Itti qadaadeetumaa ijoollee jalaachi keettee gadi baate. Isiin immoo maal seeti? Waan irbaata ofii fudhatanii kan sarraatanyaa qadaaddee achi keette seetee fudhattee gatteettee nyaatte. Sarraatanyiitiin jechuudha. Kazaan akkasitti garuu isin jechuudha waan naa keette se'a jette waan diqqishuudhaan looni namitti hojjettellee edaa namitti naa jaarsi dhufu jettee qadaaddee achi keette. Dinnichaa fi wanni kanneen natti fakkaate nyaatuma muraasa kana. Kazaan daa'imman arabaa jechuudha kun misa iraata nyaanne miiree dhuftee akkana naan jettette daa'imman jechuudha. Daa'imman madaamii akkana naan jette na kadhatti jette. Atiini atiini naan jette tiisi aan jette akkana daa'immaniin jechuudha. Sanuyyuu barka ofiitu iyyuu bar ka jaarsaaf godhatame. Jara nyaatan sanuyyuu immoo daa'immaniin lolti innaa daa'immaniin lolaan jette osoo hin quufin fixadhe jette nyaata sana osoo hin quufin fixadhe. Kazaan yoo madaamiin dhuftee namichi dhufee midhaan laaltu hin jiru jennaan ana akkalti jedheen jette bakka akkaltii sana waan namuun beeka kaa akkaltii sana bar namuun beeka ani nyaataa jira nyaadhee jira jedheen jette. Bakka wanti tokko tokko wanti osoo hin beekne yeroo san gootu booda yoo yaadattu wallaahi laazim si kolfisiisallee si rifachiisallee osoo amma ta'ee hoo jette baqqaan jira subhaanallah. An garuu mana arabaa kana keessatti wallaahi yoo isaan nyaatanii quufni lubbuu midhaan naan nyaattu yoo isaan nyaannellee dursallee midhaan hin nyaadhu mana kanatti akkasuma jechama manuma hundattuu yoo isaan misaan nyaatii misaa qicadhee hin nyaadhu akkasuma isaanii kennee yoo isaan nyaatanii fixatanii quufanii isaanii qullaa hambisan waraabal kaaba akka waan ofii kiyyaa nyaadhe alhamdulillah das na jedha isiniin jedha. Gaafa ol guutee hafe immoo anallee na cufa akkasumatti anallee na cufa. Namni akka kiyyaan jirtan ka yoo arabni quufte waan ofii quufe natti fakkaatu ka yoo arabni nyaatte waan ofii nyaadhe na fakkaata na gammachiisu amalli kiyya akkasii baasawee jechuudha. Na mudannoon tiyya har'aa tana fakkaatti. Asumaan qorri akkam isin qaqqabate isinii qallaa hin qorru liyyatti jedha qorri bara kana liyyatti jedha. Baxxaaniyyaa 4 nu uffachiise 4 yeroo jalqaba baxxaaniyyaa 4 uffadhe. Homaa miti amma laa qamisii 2 godhadhe laa qamisii 2 na dhaqa. Maaltu shukuisasi? Dammoo jechi waan isin ajaa'ibsiisu keessa akkanatti hojjedhe jedhee yaadee hin beeku. Akkanatti dalaga jedhee yaadee hin beeku. Hangam cittiin na biraa deemte kana akkatti ani itti dalagaa jiru akkatti ani itti hojjetaa jiru obboleewwan tiyya. Nyaata hunda dalagadhe. Hojii irraa nyaata hunda dalagadhe. Hin hojjedhu. Hin qulqulleessu. Subhaanallah malaabaan keessa kiyyatti hin hojjedhu uf qusadha jedhee karoorfadheef hojii manatti gadi lakkise hin hojjedhu hin qulqulleessu waraabal kaaba xiddootti ka jedhe maxbaxaanuu ka itti hojjedhu jechuudha. Gizee tokko tokko waan karoorfadhe dhiisee waan hin karoorfanne dalagan anuma amaluma kiyya kun namni akka kiyyaa mala san qabda waan san hin godhu tish hanjaasaayit gaafa jedhe seeran godha. Gaafa hin godhe jedhee karoorfadhe garuu subhaanallah waan san nan goosisu. Na dabbaraa, narra tuulaa, na cinqaa waan san hin dhiisa gaafa itti karoorfadhe waa wayii jechuudha. Na akkasanii ammaa gabcattiin deemte ufii kiyyaa taahimii dhabe malee ufii kiyyaa gattaa'uu dadhabe malee bismillah ija kanaan sarraatanyaa iyyuu natti fida yoo birrii naa dabalaa jedheen akkasii sarraatanyaa fidan malee wallaahi qallaan hojjetaan jiru tsidaati bakka osoo agartanii wanna narra tsadda borullee qulqulluma akka waan duraan micattiin xureessitu jala guyyarraa gubbaa guyyarraa kushiinaa tana guyyarraa kushiinaa san guyyarraa diitooliin kun urgaa'u kushiinaa keessa duraan majlaayyuu wal morka dhiidha bara wal morka yoo isin kana dhiixe anillee namittiin taana taasifdhe akka keessaa saddiqa. Majlaan kun hin jiru. Amma garuu ijji tiyya xurime waan jedhame arguun feetu. Subhaanallah. Hayaana mee amma maal fakkaatu kun amma? Namoonni hedduun koomentii jalatti jechuudha, gaafa waa'ee micattii san dubbadhee, waggaa 13 hojjattee biraa deemtee, waggaa 13 kana keessatti osoo waan takkaayyuu isaanitti hin dhagahamin silkii qorajoo siin baatu ani isiniin jedhe san keessatti jalatti, atilleen kanuma, silleef kanuma, atillee hin amanin, atillee isin maal yaaddanii atillee naan jettan? Qoyaa, ani maal isiniin jedhe? Ani na jaalatan isiniin jedhe? Ani sodaadhu jaraa isiniin jedhe? Ani hin kabaju jaraa isiniin jedhe? Hojii kiyya bichaadhaan kan sodaadhu, hojii kiyya hojjannaan anjaa kiyyaa miti jaraa indu ana ijitti babaasa. Ana wayyaayyuu micattiin adaba qabdi, micattii adaba qabduuf ta'a akkana ta'an ana hagana lamaa isiniin jedhe moo akkam? Animmaan turuyyuu akka waan ana na jaalatan isiniin jedhe kanatti hunduu kan dhufe saa isin warruma barate mita, saa isin namu akka kiyyaa kana miti moo daa'ima sabiyyi na jala jira, ወጣት ma kiyyaas miti? Waa ganazabuu waan namni jedhe dhaggeeffattanii fixxanii viidiyoo eegasii koomentii naman barreessitanii namoonni hedduun akkas jettan, siifillee kanuma. Anuu beeke boodarra akkas isiniin jedhe baranuu anuu ka isiniin jedhe anaaf hindoom jechuu yeroo mucattiin jirtu waan naan hin jedhin hin qaban. Yeroo mucattiin jirtu diqqi ija duraa dhabamee jennaan balbala jala dhaabadhee faa dhageeffadhe waan jaarsi kun mucattiin jedhu jechuu. Ween aadak ween eessa jirti sun, eessa jirti Amiira, hin hojjettu akkana yoo ani ija kiyya dhoyfatee jechuu, warabbal kaaba ani itti akkanatti gadi beennaan, abuuyi eessaa dhufte abuuyi naan jedha jechuu. Ani irran kaayanne malee jechuu isaa isii biratti qallaal kana jibbanii si jammara qallaal kana ammallee akkana jaalatanillee hin fedhu, jaalala isaanillee hin fedhu. Yaada fedhiin maan keenya hojjechiisee hojjedha malee indoo hojjetuuf iyyuu hin fedhu, sannafee of bicha deebuu barbaada. Gin subhaanallah, hanga hojii isaanii keessatti nyaata kiyyaa nyaataan jiru sin ajaa'ibsiisa. Faallaan harkaa ta'e madri akka itti akka taane, wallaahi wabillaahi malee akkanatti isaanii hojjechuuf iyyuu xiqqidiin kiyya. Argumaa fi mushkila. Ani hojiin hin kabaja, hojiin hin jaaladha, girgirriin hin jiru, wacni hin jiru, ihtiraama naaf qabanii waan an dadhabe itti dandararanii hin jiraami. Akka gizee isiin jirtuu san, gizee mucattiin jirtuu san nan jarjarsanii, nan yaamanii, nan soqanii, yoo ani hin jirre waan hin jirre san ofii dalaganii, buna danfisuu barbaadanii na dhabanii jennaan nan yaamanii ofii danfisanii, waa dhiquu feenaan, waa fiduu feenaan yoo na dhaban ofii fidanii, bakka leedeen isaan illee ihtiraama naa qaban, ani illee ihtiraama isaaniif qabaa jechuudha. Na akkasi garuu wallaahi qallaan hojjetaa hin jiru si subhaanallah nagaa irra isilu maal takka na hojjechiisaa jechaa jira baram. Akkana hojjetu qiniin qaban hin barbaadullee fun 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 gubbaa xab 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 i haganatti deebi'e bar. Alhamdulillah rabbil alamin, hin hojjedha, wallahi laazim eega fedhiin kiyya hojii ta'e hin hojjedha. Alhamdulillah, ግን ጽዳት yoo argitan akka dasisin jedhu ammoo na yaaddessaa jiruu jiraate gibbii kana bicha. Gibbii tana adurreen tokko sababa kiiqee kana galtee ammallee ulfa kunu. Ammallee ulfa sababa kiiqee kana galtee durallee sadi deettee naannoo xureessiti beeytan. Ani immoo isiidhaan nyaata kenna, isiin immoo achitti xureessiti. Na akkasani bakka peace ishee nagaan tura. Agana seeti dubbadhe hin ga'u, agana eegoo deesse hin ga'u kabaqii balaa ነው. Baazoo silkii akkam qabeesni haasaara bara akkuma gisee tiktookaa. Bakka kana hunda fidatu qaba, waa irra silkii kaa'adhu akkana fidadhee isin haasa'uu qaba wallaahi.